ijoollee gootaa tana laale innummaanuu diina nuti wanni dhufneef baga geessa jennee wajjin qooddachuuf gammachuu madiinaa. Qaqqaaliiwwan keenya baga walitti dhufneen jechaa jirra arra. Baga walitti dhufneen jechaa jira arra hundumtu keenyaa warri gosa tokko warri gosa guyyaan arraan tanaa kun guyyaa addaati yeroon jedhu kana hin se'inaa qoosaa mee du'aayii godhaaf kan isii barsiisee arra eebbisiiseef haa baasu damoosaa. Waan laaftuun se'inaa walitti dhufuun keenya warra abdii dhabeef hamilee cimseeti sammuus haara oomsaa yoom kana qofaree walitti dhufeenyaatu nama waliin beeynes hunda hiriyoomsaa. Akkasuma mallee guyyaan akkanaa kun kan duubatti hafeef miira ol dabaleeti boruuf sissi'oomsaa. Markaza qindaawaa akka kanaa kana ol seenanii seeraan barachuu dhabuudha barattoota keenya waa hundarra badiin akka keessa kiyyaa kana hoggaan laale guyyaa har'aa kana waan jiruun se'u eebbifamtuu teenyaaf namni hin gammadin isii qofaa miti kan isii barsiiftee ilmii dhandhamsiiftee baganuuf gammaddee kabajamaa keenya yaa Abu Saaladdiin. Jennaan asumaanuu eebbifamtuu teenyaan ammallee jabaadhu haala kanaan deemnaa warrasi laallate hundaaf akka taatu argine fakkeenya eega arra geessee gara fuulduraattis haala siif mijeessee galmaansi haa ga'u waan fixxellee seetee imala keetirraa gattaa'uu hin qabdu siin jenna gaajabdu kana boodaas rabbiin sittin qabin jenneessiif kadhachaa jirra hiriyaas akkabdu. Hiriyaan sakkabduun tan akkami jettus tan kaayyoo hin qabneedha tan gurbaa arginaan irruma gaggabdu. Maaliin sitti hima? Atis numa beeyta. Faaxe lawlaw baanan tan karooran qabne tan yeroo barnootaatti markazaa hin argamne tan yeroo ustaazii mijiyyoo maal taate je'ee isii gaafate. Yaa ustaazii kiyya bar fayyaan hin qabne jetteeti sossobdi haa ta'u malee gaabeekaa isummaan tun miseenjara keessaa waree hin dadhabne. Yaa Madiinaan teenya nurraa si jalliftii kanumaaf cimsinee sirraa maganfanna saa'ibtittii akkasitti hin qabne. Akkuma keessaatiin rabbiin haa milkeessu osoo jennee ni bartan rabbiin qaceelche aamiyyoo jettellee ofuma shakkitee tan jechuu sodaattus waa hangan qabdu gosa akka Madiinaa rabbiin haa baay'isu tan kaayyoodhaas qabdu qaxalee fi jabdu. Yoo beekuu barbaadda waa'ee faaxee jalloo tan janaadhaan maammadoon rirriitee irraa kaase kalloo yeroo boqonnaatti suutalaali galmee seenaarraa hin dhabdu. Yaadni beeytuun ammas wanni beeytuun ammas ja'an gurbaarratti tayyoo takka dawwalte miira keessa galte gangalachuu malee ja'an kokomboltee achiin booda kaatee madaamii isirraa ulaa gadi hin qabdu. Kolkoloo jenne boo gosa akka tanaa rabbichi haa qabu ijoollee teenyarraa dhabama haa godhu jennee jira nuti darbamtuu akkasii barnootaafis farraa nuuf. Hubadhaa ammas hordoftoota keenya gosa akkasiisa wanni lafaa kaafnuuf akka barattoonni baratuuf irraa kanumaaf malee silaamee maal godhuuf dubbanna isiirraa isiidhaa asittuu tan obsaan barattu ijoollee qaqqaalii akka eebbifamtuu tanaatu as jira. Fuuldurallee rabbiin galmaansi haa ga'u jabaadhu siin jenna fitinaa zabanaa tanallee mee rabbiin sirraa nuuf haa da'u haa ta'uu malee gaa. Bu'aa ba'ii boodaan guyyaa kana ga'uun kunis fooyyee miti qoma dhiibi aaddee bar eeguma ati irratti laffaatee qabxii gaarii fiddee jettee ijoolleen teessan xiqqoof guddoon hundi kabajaaf ol kaatee dhadhaabbachaa jirti arra gammachuu kee sii wajjin gammaddee. Hordoftoota keenya maal waa jennaa miti mee rabbummaa wajjin isaan haadhiisu gaatuun ijoolleen dhugumaa waliifis gammaddi lakkii kana taanaan hiriyaan gaggaariin kayrii waliif yaaddi kan rabbiin qaceelche guutuudhaas ni beeka waan irraa eeggamu galmaan ga'ee aaddii. Hordoftoota keenya mee ilaalaa isinuu akka itti tottolan gammachuu Madiinaa yoo irraa qooddatan dhaabbatanii maddii. Kanaafuu ustaazii qoma dhiibduu sarra ijoollee ciccimtuu dhagaree keessaa qabdaa maal dhaba qabdaree leenca fakkii namaa yaa Abu Saaladdiin. Haa ta'uu malee gaa obboleettii teenya
ni jalqabde malee barnootan xumurre booda akkam boonye an fixeera jettee gallakkiftee xurre eega arra geessee gara fuulduraatti jabaadhu baradhu beekumsa argadhu xiqquma millatte malee milkii rabbiin siif qopheesse hin garre kunoo tana gaalaaltaniin guyyaa arraa sirritti dhaadhessee galuudhaaf as dhufe duraanuu qaaliidha daranuu ol kaasee hanga duraa caalaa isiillee gammachuun daranuu macheesse jechootaan rukutee masaanuu yaaddessee hinaaftuuf jibbituun osuma mormituu cimina miciyyoo dirqiin gurra buusee biraa galuun kiyya hafan qabuun siin je'e warruma gammachuu namaa hin feenetti waraabessi yuuse. Akka heeraatii fi akkuma seeraattu nutti isin taasisin wanni hin taane hin taatu yoo dhugaa dubbanne guyyaa arraan tanaa kana laal sareenuu tan dikee tanarraa lafee nyaattee quufte isaanuma kanaaf as dhaabbattee dutti mana galteen duttu kanumaa bar kunoo kaniin jechaa ture tarii yoon dhabellee nama naaf hubatu. Eebbifamtuu teenya arra guyyaan keetii mee lafaa ka'iitii haasida hiraarsi burraaqii didichi yeroo bishaan keessa jiru qofa malee hedduu yoom dhaadatan bishaan keessaa baanaan qurxummii fi naachi qe'ee gootaa jirraa kanaafuu isinis hordoftoota keenya yaada gammachuudhaan faallaa jiru hunda hin baadhatinaa lafa kaayadachi. Yeroon amma qabnu tunis tarii boru dhabamuu dandeessi jijjiiramaa deemti wanni takkallee nu wahi bakka teessi yeroo dhiisi atuu bar ni geeddaramta of bira hin taa'inaa jechuu barbaadeeti rabbiin siif laaffifnaan carraa siif kenname yeruma argatte itti fayyadamta du'aayii godhaaf gaa abbaan garee tanaa leenca akka ta'ees numa beeytanii shufeera gareetiif dura bu'aa gamtaa. Yaa qajeelchaa nama ilaalchaan yaa qajeelchaa nama ilaalchaan jallatee namni garee tantee tana dhufee seenee kan rabbiin jaalatee arra barattuun teejuusa soddon buuftee yeroo eebbifamtu tan isiitiif teetiis barmasaanuun arra meeqaa turifaatuun ol ka'ee hollatee arraa fi borullee si haa boonsisu gaa hojiin kee mul'atee. Eebbifamtuu teenya. Yaa adde Madiinaa baga firraa buufte wallaalli kun diinaa dargaggoota keenya of eeggaddaa isin ofiif ol seentanii barachuun feetanii eegasiifuu piliis fooddarraas deemtanii ijoolleen gaadinaa yeroo ammaa kanatti addunyaan beekumsaa wal dorgomaa jirti isin yaada kufaa akkanaa yaadina. Asumaan ammallee haa galatoomanii warri na afeeree waa'ee qophii arraa kanallee naaf eerees akkaan arraa dhufee shaashaa isin godhu warra na taasiseen baana akkaan arra haasida abaaree fataa isin godhu jechootaas qaqqaalii keessaa haxeeraree eessa kutte dhiiro tan na fidde takka eega reefuun tanaa waa asiin agarre. Yaa saa'iba kiyya joolleen na fidde sun joollee akkam seeta ciccimtuuf aruuxee dardarri ka garii sodaafuun dubbisu maqaa isaan kaafnaan akkam feeta jettiin harka tokkoon fuutee tokkoon lafaa fuutee hedduudha jarjartaa ati jalan dhaqin mashaqqaan dandeenyu gaafa harka duutee ni kofalta ati. Lubbuu fi waywaadhaa bar dheengaddaa takka osoo ijaan gartee gurbaa tokko qabdee akka isiin gootu hin garre hin agarre malee silaa jalan buutu ansiif himetiyyaan dheeyxee harkan seenin yaaboo harkaan baatu Adaamarraa kaatee yoo Finfinnee dhaquu feete malee gurbaa fannifamtee osoo isii harkaa ootuu cimtuun akkanaatun eenyuma yoo jettan googilirra laalaa maqaan isii ammas aadde ofiin boontu. Handuraaniin beeka. Irraa fagaadheetiin achii as dubbadhaan afaanuma qofaan wanniin itti dhaameef gariin ni jarjiraa naamusaas hin qabu waan ta'eefin doofaan gizeen itti dhaame hanga kiyyaan beekaa tanaafin raddaati isiif ta'ee dhufe makiinaati yaahuu arra isii oofa. Taraafiknillee hoggaa isii arge hin qabu yoo qabees dafeeti gadhiisa.
bar dhalaadha hin jettu rabbi kenneef izaa dur kophuma deemti arraan tana inuu saahiba isiitu isii wajjin jira tan maqaan Aziizaa. Takka hundi keessan dafaa bakka takkaa ijoollee tanarraa jedhaa maasha Allah sababa isaan kun saahiba isaanii tanaaf na yaamaniin eegaan dhufe arrashaa isin godheetiin gammachuudhaan galaa irra deebi'eetiin eebbifamtuu teenyaan baga ijaan garte ja'aan mee callaa asumaan ammallee jedhaanaaf eebbisa riskiidhaas gurguddoo yaa rabbi shallamii warra na afeere jechuu kiyyaa beekaa yoo eebbisuu baanne ijoolleen naman dhiiftu akkamii gallaami teessoon isaaniilleen toora kanaa miti markaza biraati siin barsiisa feena saahiba akkam jetta dheynee ilaallami guyyaa itti dheynus fagoo miidhiyootti qabadhu atummaan asbutii beellami qabadhu qalamaa markazni isaanii Shamsul Islaami yoo feetes barati dheynee hoo maal goona jetteen na gaafatta kanaaf hin rakkatin sanyii isaan kanaa tana yoo jaalatte je'eetuma anis yoo tun waa qabaattees tan biraa yoo hafteef abbaa gaafatteeti sanyii isaan kanaa irraa qabsiifattaa maal akkas sodaatte duuba ati dhiira tanaaf rirrifattaa yeroon akkas jiru anaa dhufa shaame je'eeti dardarri wal bukkee oriyaa kan fedhe yoo dhufees annama diin kana sammuu keessaan qabne gandaawwa hin dhaqaa uleeniin ariyaa yoo milkaa'uu feetan isin dargaggoonnis shamarranii wajjii markazee ol seenaa beekumsaan sammuudhaaf baasaa meeqa ariyaa halkan gaarii bulaa gammachuun naan kutee yoon of moggaa laalu dhumte yeroon kiyyaa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.